Bajawar Muhammad ukup sa tebiya Germaniti yala rajracun agamim. Warani pili summa ormo zoni ba injufanno argachu beksisim. Shasha manneti batas kana kesa kawef meshalin warana hidun sakata batala polisin tai sento watame jiram. Nano amara bakota gara gara tihiri ribala lefanna mana luba oromia gegefame jiram. Kanen jedan matoti odu Kenya. Amma garo du balina satan isin chesi sam waran bili summa ormo zoni ba gorin harar gerita anami eso aradda ittisaro ro kesati guyarra ganama bari sala fa akura tokko kase han ga ganama sa tokko ti tarkam filale sa warana werartu belsegenna ratti fudaten heddu ajjesun garin madesun dagame rayan ittisabiya ajaja izi torbatami sagal regimenti kuda sa det heddu minan kuma shani oltan warana bili summa ormo loluf to bandar bekesa heddu minan harar gerita anami eso fa ara gamachi siti bobani jiru warana bili summa ormo zoni ba damak insan sochi makalakia ordo fature meso arada ittisaroro jedamuti raya ittisabiya sakata wabof imalajran erati hatte hidun halella jaba rawatin raya ittisabiya heddu ajjesun kuda sadi bojun heddunis madani jiraachu ajajan warana bili summa ormo zoni ba amir kanese jiram lollikun ammas arada garagara sadi kesati geggefama jiram aradolen kannen gara asabot sorra gara jamanefi doddota tis dabalata lolli adema akajru kabasan gama sanarranu qaqabe ni ifomsam sakatta abattala batas kana kidana meret magala shashamanne ti polisin geggesen meshale warana shugguti mudde digdame sadiq awe ak miklashin kobe kuda torba bombi harka gosa f1 jedamu afur rasa sagaragara kuma tokko ibasaddeti afur sakatta guden to wate jiram ero tajajil to batas kanan kenamen polisin sakatta battala geggesen meshale warana seran ala to wate kana garwa jira polisi ti gesun shakkam tota nama afur qabun qoranno erratis egale jiram guran afur guya kalesi manna jila aboti amanta mana luba oromia dan kufin talayin amara godan polisi umna da oromian bitinahi jiram namota takaf uka gara gara darbaturan olola afar sun hawasa dugonggor sun jekum saka saturan fin talayin amanta dan na guda chun nagenya umata bore saturan di batokof kura torbato wataman kesa garin yero gad ifa man sodomi torbarati kuranon yakka dabalata erati egala mejiracu kondali polisi magala shasha manne toko nuf mirkanesani jiran Obo Jawar Muhammad ukup sate hospital biya Jerman hospital charity ti yali baka sani hotdo milkan gegefamu maden itit enyan ordofaturani jiran tintalan siasa kondali kafao Obo Jawar Muhammad barre fama sararato kon kero bobase wayane afura kuta kofo irra basa ture jirama siasa barakumala maf kurasa detlu fekesati koda lencha kaba mumme ministera doktor Abiy Ahmed konkola chisada animo gargar tura jechun motumma walin hojjechuf yali guddas goda turem doktor Abiy Obbo Jawar Muhammad guya guyan yadan waldaba jalalle jara sigigata ademe waregamu artista calu hunde san walqabate jekuda saddeti olive manahida gashre tis dabarse baye ergehida baye kuta biyo tagaragara digdami afur kesana nun mari gegge sas turem jawar akajabirev gola baye burraq warabes isanya te yusu dide lama magarsaf otobonyu dala ibidda bu enur kate en gafi namo te du turem taglen show iya fanno jalan jawarif Frotan isaat igat iti enya kaban erra aka ode faneti Obo Jawar Muhammad anna cimata isa kesati bikile Biya Germaniti walan sarra aka jiru nuf odesan Hospitala University Charis Magala Berlin iti argamu Guran ala lama barakuma lama digdami sadi Walan sibak asani hotu milka Sasa deti ole fudate goda mevin Hala gari erra jiracu Dabalatan batil lamaf achuma biya Jerman ture waldan sa akka ordofu eronuf kennani jirum Nano amara bakota gara gara tiri ribalale fanna mana luba oromia gegefame jiram
Magala da seti ufanna halu gurraacha ufachun dandi gubbaati hareertonni lakkoobsaan hedduu ta'an ufanna gurraacha ufachuuf dongoo bobeessuun ummata oromoo muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed luboota muudaman maqaa dhawuun abaaruun balaaleffachaa oolan. Itoophiyaa tokko afaan tokko amantaa tokko qabna kan jedhan hiriirtonni kunneen manni luba oromiyaa ijaarame akka diigamus gaafatanii jiru. Dargaggoon qaxalee barsiisaa amantaaf hayyuu seeraa kan ta'e Haayile Mikaa'el Taaddasee Barruu fuula feesbuukii isaarratti maxxanseen akkas jedhe. Nuti naannoo namaa dhaqnee afaan keenyaan baradhaa jennee hin dirqisiifne maaf afaan keessaniin waaqa kadhattu jedhuu fi amantaa keessa gugachuun sirna durii deebisuuf warreen ifaajantu dirii dubbiif shira xaxaa oolaa jedha. Abdii muradhaa samiif lafti walitti baqaqu duubatti deebi'uun hin jirus jedhe. Gama biraan artistiin Zamachaa Minilik jedhanii ilmaan Oromoo Walloo konkolaataa irraa buusuun jumlaan ajjeesan amantaa keenyaaf ni wareegamna dhaadannoo jedhuuf huccuu gurraacha uffachuun suuraa isaanii miidiyaa hawaasummaa irratti facaasaa jiru.